Muslimtoota hundaa ergaa xiqqoon qaba. Waan gaarii agarree hin dhageenyu ajaa'ibaa ergaa keenya hundaa jetaan naaf dhaqqabaa. Muslimtoota hundaa ergaa xiqqoon qaba. Abajdi faalleessu keessi waan dabaa ergaa keenya hundaa jetaan naaf dhaqqabaa. Bismillaahi jedhee dubbiitoo jalqabee Arrahmaan Irrahiim diriirfachuuf qubee rahmata isaatiin ka'ee waa katabee ergaa ajaa'ibaa biyyaana dhaqqabee obboleeyyan baay'ee risaalaa katabee kun bilbilee yeroo isaaf irraa qubee hundinuu hangeen waan irra wal qabee dhaamsa isaanii katabee lallabee isinii gayuudha hojii too jalqabee dhagayaamee kunoo rakkoo waan nu qabee dhagayaamee kunoo rakkoo waan nu qabee diinni karaa hundaa nu duuluu jalqabee keenyuma fi qabee dura seensee hambaa ergaa teenya hojjaa hajataan naaf dhaqqabaa. Guyyaan harkaa jirra habaasa durin jirre diiniif duniyaanis waan gaariin agarree teenya iraaruma gammachuu waan barreen durii hanga irraa biyamne kaarree rakkoon taantu dhufa yootaan bira tarree keessa utuu jaltu nu haa baasu qarree humnaan cabnee badnee mataan seenne garree waynu nyaatte sareen nu haa baasu jabaan ergaa teenya hojjaa ajataan naaf dhaqqabaa. Garee abaashitan hin qarreeneetu nama kan qaalii sii godhe du'een qabu gumaa hojjaajota keenya adamsuuf akka hamaa hojjechaadhaa jiran galgala ganamaa didaa dinnee didaa hin dhageenyu humaa tunnuu achi ijaa hin geeballu numaa nabiyyi aalamaa hordofuu nu qabaa ergaa teenya hojjaa ajataan naaf dhaqqabaa. Muslimtoota hundaa ergaa xiqqoon qaba. Waan gaarii agarree hin dhageenyu ajaa'ibaa ergaa teenya hojjaa hajataan naaf dhaqqabaa. Muslimtoota hundaa ergaa xiqqoon qaba. Abaash dinfaalleessu nu keessi waan dabaa ergaa teenya hojjaa hajataan naaf dhaqqabaa ergaa teenya hojjaa hajataan naaf dhaqqabaa. Nu lallabdi abaash wayyaanee dagalee. Yaa bardoo alagaa uumamte yaa ulee. Nu lallabdi abaash wayyaanee dagalee shirgooteef hin martee nu buusuuf egilee. Muslimtoonni martuu kan ajjiifamilee deemuu danda'u jan Tigraay dhaaqu malee maqalee maqalee aheyyaa maqalee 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 aheyyaa maqalee tan nu nyaachaa jirtu siif hin geenye wallee galii guddifachuu nu kaate har'allee. Abaashiin nu tumuuf jikkaawwatte ulee hin beeknu dhageenyu isaaniifis illee hin deemu maqalee yoon hin dhumne malee. Nutin seennu gilee kan beeynetti darbaa ergaa teenya hojjaa hajataan naaf dhaqqabaa. Najjaashii ni beeyna nu barsiiftan har'aa durbarre arrabaa nabiif saabaa irraa ni jaalanna isaa an akkaan isinirraa. Najjaashiin leenca diin qubsiisan nabirraa akka keeysanii yoo diin rabbii gurguraa shirkii babal'isu wal ta'ee kaafiraan. Qabrii isaa ziyaaruu feenaa wayita biraa deeynee laalla malee achiin deeynu warraa tun dalagaa hajjii keeysan jirtu bara. Tun dalagaa hajjii keeysan jirtu bara tayaanu waan biraa ta'uuf ta'u waan biraa shirkiin nun dhaqina nu dhiisaa jara. Karaan kheyrii waraa ifaan qabne dabaa ergaa tiyya hojjaa jotaan naaf dhaqqabaa. Muslimtoota hundaa ergaa xiqqoon qaba. Abaash dinfaalleessu nu keessi waan dabaa ergaa tiyya hojjaa ajataan naaf dhaqqabaa. Abaash dinfaalleessu nu keessi waan dabaa ergaa tiyya hojjaa ajataan naaf dhaqqabaa. Hojiin teenya martuu argachuuf geebalti. Dhagayaa hubadhaa shartii lama qabdii tokkoffaan ta'uudha sunnaa nabii irratti. Lammaffaan rabbumaaf sochiin teenya marti ta'uu qabdi uumaa qindeessuu maletti as keessa achi baana ani qabdu geebalti. Hujjaajonni keenya ifeegaa hundumti nabiin nun ajajne Tigraayin dhagutti abbootiin teenyallee hin deeyne duratti. Arran baafnu nutis waan hin jirre dabaa ergaa tiyya hujjaajotaan naaf dhaqqabaa. Kaayyoon isaanii Abaash balleessuu amantii. Wayyaaniidhaa wajjin dur wal taatee itti tun kaayyoo dallichaa ta'uu beeyne nuti. Isaatu qubsiisee isaanu as nutti tanaaf fuudhe Rabbiin dallitti yoo gartii taraasaa galchuudhaaf Abaasharra nutti. Wada Tigraa hedduu ziyaaraa hundumti wada Tigraa hedduu ziyaaraa nun jetti xayyaaraa sachirraa yaabbattan kaabatti. Qabriin ziyaarru tun tan eenyuuti sitti tan Najjaashiiti moo moo tan dhallittiiti ani hin beekne kaayoo isaaniin beektu ati sachuman dhaqina didaa dinne nuti ja'aa himaa itti sagaleen lallabaa ergaa tiyya hujjaajotaan naaf dhaqqabaa. Muslimtoota hundaaf ergaa xiqqoon qaba. Waan gaarii agarreen dhageenyu ajaa'ibaa ergaa teenya hujjaajotaan nu dhaqqaba. Muslimtoota hundaaf ergaa xiqqoon qaba. Waan gaarii agarreen dhageenyu ajaa'ibaa ergaa tiyya hujjaajotaan na dhaqqaba. Horii baay'ee baaftee dhaquu deemta hajjii dhagayaa saba koo gaddaa yaa gammoojjii bakka hin taane dheeytee abaashotaa wajjin kasaartee egerraan balleeysintee hajjii bu'aa barbaaduudhaaf muumintoota wajjin manaa baatee karaa dhaquuf seente hajjiin baay'ee baaftee horii ilaalteen quufne ijji bilaashii hin godhin Tigraay dheeytee wajjin bilaashii hin godhin Tigraay dheeytee wajjin haajaan qabdu achi haajaan baateef achi Tigraay dheeytee achi itiin hin bittu baajii Tigraay dheeytee achi itiin hin bittu baajii hin caaltu gammoojjiin Tigraay tan Arabaa ergaa tiyya hujjaajotaan naa dhaqqaboo. Hujjaajonni martuu kan guutuu biyyatti. Dhaamsa koo kana mee fudhadhaa hundumti warreen bara kana hajjiif baatan marti. Waan hin jirre bidaa akka hin baafne nutti har'aaf dheenaan wilee karaa taatee hafti irraa gaafatamtan borummoo hundumti. Khayrii baatee sharrii akka hin taane sitti si haa tiisuu Rabbiin sababsadhu atis abbaa iyyatetti. Dirmata ormi hambaa ergaa tiyya hujjaajotaan naa dhaqqabaa. Wayyaaneen hoggayyuu walumaan nu tumti. Obbo Diyoon dhufti yoo duultu sabatti amantiis dha'uudhaaf abaashiin filatti. Amantiis dha'uudhaaf abaashiin filatti abaash Obbo Diyoon sarootii jaratti kheyrii nuu qabanii haa beeynuu hundumti. Abaash Obbo Diyoon sarootii jaratti kheyrii nuu qabanii haa beeynuu hundumti. Sareen bootaa irraa nyaattee guutee dutti irraa waan eeggatin gaangeen dhaltu dhalti shaneen galtu galti kullachuu waan jabaa ergaa tiyya hujjaajotaan naa dhaqqabaa. Ergaa too xumuree hangaan dandeetti isiniin gahe an kun dhaamsuma kooti waliif daddabarsaa namuu gama keetiin waliif daddabarsii namuu gama keetiin. Baadiyyaa waliin haa geenyu ammatti kaabaaf kibbaaf baddaa gammoojjii kaabaaf kibbaa baddaa kaabaaf kibbaa baddaa gammoojjii biyyattii kun dirqama kiyyaaf keetiif kaysiiti kan hunda namaati iyyaa iyya darbaa ergaa tiyya hujjaajotaan naa dhaqqabaa. Muslimtoota hundaaf ergaa xiqqoon qaba. Waan gaarii agarreen dhageenyu ajaa'ibaa ergaa tiyya hujjaajotaan naa dhaqqabaa. Muslimtoota hundaaf ergaa xiqqoon qaba. Abaash diin balleessu nu keeysi waan dabaa ergaa tiyya hujjaajotaan naa dhaqqabaa. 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 Ergaa tiyya hujjaajotaan naa dhaqqabaa.